Life, jireenya keessan qabadhaa. Jireenya keessan waan dalaydan gajjattee hurkaa buuftee dalaydee social mediaan sobee sarkaan guurin. Dhugaan siima. Dhugaan siima. Maatii tee keessa hiyyeessa meeqaa jira. Harka dhowuu hin barbaadin. Waan gootu irratti harka dhowuu yookaanis namni naa harkuu hin barbaadin. Irra hedduun keessa warra as gubbatti waa kennu warra akkasiiti. Nam meeqa bultiin isaa diigamte as gubbatti. Waa kennuudhaan waan manatti hin galu dhabee harka qullaa ta'ee borsaa ala kaaniif jaartii Ameerikaa dhabeettanii miti borsaa ala naa keesse. Kana booda hin dhufi jettee. Sii galee. If you are single, try to change your life. Jireenya kee jijjiiruuf tattaafadhu. Ijoollee biyya arabaa fa'aa dalaydee rakkoo kee dalaydee mee hunoo maallaqaan ganaan qabaatii eenyutu kaardii naa bitaa waan san waan kennan san giiftii naa bitaa ijoollee tun arga. Akkamiin rakkoo san keessa teessee akkasitti dalaydee giiftii kennita. Hin sadaqattu yoo barbaadde. Hin sadaqattu. Masgida hin jaartu. Hiyyeessa islaamaan gargaartu kabeelee garaan guuttu. Akkamitti namni mana arabaa taa'ee rakkoo san keessa arabni gowwaan kun si gubbaa sitti iyyaadhaa dalaydee moo waan dalayde waan baatee dalayde hoodhaa mee giiftiin bitaa abaluu caffeefiin kennaa. Caffeedhaafiin kennaa hoodhaa giiftiidhaan naa bitaa rabbii jaadhaa caffee kana caffeen kun Oromoodhaa hunu Amaaraa hojii taphachuudhaa deema jedhanii an caffeen akka Amaarri moon fedhu an Amaarri namoo namoone maali, what the difference jira keenya. Si galee an Amaarri namoo namoone way harkaan namoo qawwee wal dhoyni namoo as kursii bareedduu kaadheetiin alaabaa if duuba kaayee taa'ee Oromoo ni beektan gaa. Ni beektan gaa. Alaabaa sana ilaala. Foolishness. Tun badawummaadha. Badawummaa daangaa hin qabne. Idaanuu uummanni keenya ammallee badawummaa hanganaa keessa jiraa jettee eeguu yaadde hedduun hedduun gadda. Hedduun gadda. I wish sila asirra guddanne hedduu bareedaadha. Takkee dabree dabree giiftii kenna. Giiftii qarshii 2, qarshii 3. Mee mana uummata kanaa dhaqaa ilaala. Uummata dammaqee ilaalamee dhaqa. Uummanni Ameerikaadhaa TikTok ni qaban. They use it for fun. Dardaraa fi dubree Ameerikaadhaa, faranjiidhaa, TikTok gubbaa guutuudha. Koflaa taphaaf itti fayyadanii haay baay baay jedhee adda yaa'an. Koflaa fi taphaaf. Malee akkamiin namni waan dalagee kuulii dalagee qaqqabatee kan ta'an dhiiroo hojii kana jee. Mee gowwummaan as geessi jirti obboleessoo. Gowwummaan as geesse addunyaa jirti. Laalaa sadarkaa badawummaadhaatiin isin jirtan mee laala. Arabni kun hundi ni qaba. Inumaa arabaa arke gowwaa. Arabni maal dalagaa bisaa isin gowwaa ka xayyaara fa'aa olii kennu as gubbatti. Mee faranjii laala. Faranjiin Awurooppaadhaa tun guutuun TikTok ni qaban. Chaayinaan ta TikTok uumte. Mee ummata westiidhaa ummata barate kana ummata guddate kana mee ilaala. Isaanii giiftii kanaa olii kennu. Mee ilaala. Waa'ee gabbaasee hiraata lafeeru yoon barbaade nama san yoon jaadhe gabbaasee kottu warra, let's go out for dinner, let's go out for lunch, let's go out for coffee, gabbaasee buna afeeree laaqana afeeree innis yoon ta'e na baasee laaqana afeeree hiraata afeeree hayyee gaa nagatti. Kun amma galata hin dagatame jechuudha. Kun amma galata. Arra buluu hiraata gad na baasee kun galata jechuudha. Qaamaan wal garre. Thank you. Fayyaa ta'e. As gubbaa waan baatii meeqa ilmaan kee jiraatan as gubbaadha guutuu as gubbaadha. Namni si ilaalu kunis keetu kana namni kun yoo akka kee taate way abal kun numa gowwaadha siin jamalee way abal kun numa arja haju jira jettu mee jira keenya jettu abalu kun numa gowwaadha jettan malee abalu kun aboo numa arjaadha jettani mee na barreessa. Way caffeen kun numa gowwa jettan malee way caffeen kun aboo numa arjaadha aboo kan maallaqa kennaa miti waaw akka giiftii leencaa gadhiisaa caffeen kun hogguu jettan caffeen kun numa gowwaadha jettan sa caffeen kun maaluma dalagaa kan dubalee dubbatu way caffeen kun numa gowwaadha dhiiroo maallaqa kana bakka hoo dhabe. Maal akka gowwaadhaa? Dhuma jettan. Akkasii baruunaan jamaa sana ee. Ati si duubaa wani siin jechuu jiran kanuma. Gowwaa kofalchiifteeti ilkaan lakkooytaa itti Oromoon. Gowwaa kofalchiifteeti ilkee lakkooyte. Inni akka budeef taa'ati moo ilkee lakkaa'u jirti. Laal. Si galee ati immoo namni ilii qabu ilkee lakkaa'u jira. Think about this. Think about this. Deebitee maasii wal abaarta. Waan kana yoo kana dubbachuudhaa keetiin naa mijjooyin karaan jira. Mo'amte way namoo siftanii Oromoodhaan mo'ame, kuun gamanaa bo'oo taaziyaa taa'eeti Nasraadhaa wajjin way hunoo akkatti mo'amte, irra maqaan nu badee jira, Oromoodhaan mo'ame, akkam taana maarreedha. Osoo iti akkami mo'amtee jedhee gaafin dhufte. Way hunoo baran Oromoon na moosise, way Oromoon na moosise, Oromoon na biraan dhaabbanne, qabsoo irratti Oromoon na biraan dhaabbanne. Way wareega kophaan kafalee, way nama naa hojii dhaabbatee wareegamuu hin dhabee waan. Obboleessoo, kun bar intarneetiidha. Wanni kun bar intarneetiidha. Intarneetiin bar waan hannaaf uumame. Laala. Intarneetiin uumamisi isaa waan bar hannaaf uumame. Kana beektu? Hannaaf. Bar nuti waan hannaa gubbaa teenyeeti si galee, waan nuti wal hatuudhaa uummata gubbaa teenyeeti, waan keenyaaf dantaa teenyaaf bar itti fayyadamaa turre, irra aannee irra smart taanee social media kanarra ayilii qabaanneeti dantaa teenyaaf oolfanne malee, wanni kun bar ifiifuu bar waan namaan hatuudhaaf uumame. Kana beektu? Kana beektu? Akka abbita kanatti fayyadamtee walattu beektu wana. Abbichummaan uummatee akka hattu beektu. Si quba qabdan. Jedhee. Walumaan uummatee hoo hannaaf uuman. Nuti kan haalli itti gubbatti. Osoo nuunanne wal dorgomnee kaardii qabannee, unoo koottaa, ana ganaan keessaa qaba, ana ganaan keessaa qaba, koottaa guuradhaa, yaa warra intarneetiidha, ana ganaan keessaa qaba. Waan kennitu kana silaa guutti nama san geesse 60%, harki 60 abbaa hannaaf waan kana uummatee fi deemte jechuudha. Harki 60. Yoo qarshii 100 hente, qarshiin 60 abbaa hannaaf waan kana uummate dhayxeeti, 40 bira gaha. I don't think warra Afrikaa fa'aa akkasitti bira geessutti fakkaatu. Inni nu bara hannaaf uumame. Akkamitti waan hannaaf uumame internet gubbaa teessee kaardii qabattee, waan dayde, waan hurkaa keessa dayde qabattee, salfii galtee gubbaa teessee niin kennitte. Akkamitti maal ifii nyaadhamte nama irratti afeertee, koottaa yaaboo, koottaa, hunoo Oromoon cabxe, hunoo Oromoo yoo har'a cabxe olii ka'uun teessu. Oromoo yoo har'a moomte moo aboo gowwaan bira walgahii kana ja'a. Walgahiitti taa'ee haasawaa. Arrafaa moomnee moo boo? Arrafaa moohamnee bar wulii Oromoon tun ka'uudhaan teessu. Akkamitti arra moomne? Ka'aa, lafaa bakka jirtanii mudhii teessan jabeeffadhaa. Hidhannoo qopheeffadhaa. Hidhannoon kaardii beekadhaa. Kaardii ati hurkitee miti. Kaardii haatee bira agabuu teessa. Haatee kaardii haatee irraa gabde, kaardii maatiin tee irraa gabde gabbaaftee onnattee Oromoodhaa cabuudhaa deemarra ilmaan lola Minilik fakkaattii, yeroo garii lola Minilik ka Calanqoo ka Aanoleedhaa. Namsha waan dalagu guduunfatee haatee dantaa biraatiif oolfate anaaf gammachuu. Kanaafiin dubbachuudhaaf dirqameetiin dubbachaadhaa jira. Dirqamuudhaaf dirqameeti malee jaadheetii miti. Nama aarsuudhaafii miti. Nama aarsuudhaaf haasawaan jiru. Akka gammaddaniifisii miti. Dhuguma jirtu, hawaasni keenya akka hawaasatti doofummaa hamtuu keessa galle. An amantiifis haasawaan jiru. An sheekaa miti. Amantiidhaaf isinirra beekee isin gorsaan jiru. Haraamiif haraa keessa hin jiru. Kasaaraa wanni kun isin fiddu, social media gubbatti yoo itti fayyadamuun beekne, yoo yeroo hunda social mediaan nutti fayyadame kasaaraa. Obee kee ijoolleen geema taphatu. Isinis tuquudhaafii miti. Isin aarsuudhaafii miti. Yookaan magaalaa isin cufuudhaafii miti, akka ramee malkaadhaan amma dhufee koofiyaa guluma kaa'e, guluma osoo kaa'e. Inumaa kophaa sanii inni bareedaa akka gubbaan akka Ameerikaa akka kaa'e maasi rame. Ifin ilaala, footoo if kaasa. Akka nama markaadhaa afaan na qabuudha akkatti as gubbaa kan na gubbaa kaa'u kanaa miti. Isin aarsuudhaafi miti. Dhugaa dubbachuudhaaf. Isin aarsuudhaafi miti. Yookaan magaalaa cufuudhaafi miti. Na amanaa. Humna laata. Agartaa waan fakkaata. Dhageessu miti. Garuu uummata keenya kana keessattuu ijoollee waan beekne waa hubachiisuudhaaf. Obboleessoo dandeessanii hogguu wal gargaartan ramee haasawaadhaa jiru dhaqaatii giiftii kennaadhaaf. Dhugatti arjummaa qabdaa. Keessaa baasiitii hawaalaa dhaqiitii maallaqa ergiif. Arjummaan dhugaadhaa sani. Ta halaalilleen, ta dhugaatilleen, ta orommalleen, tan innilleen ammaasii irra caalatti si galatoomfatu. Itti yaaddee kaatee maallaqa kee baankii baaftee hawaalaa dhaqxee obboleessa kana maallaqa ergattee yoo ergiteef Rabbillee jaalata, namallee jaalata, isa birattillee galata qabda jechuudha. Abbicha ergiteef birattillee caffeen guyyaa tokko ka'eeti waan keessaa qaburraa baankirraa baasee deemee yookaan makiinaa ofii hawaalaa dhaqee naa yaadee naa erge ja'a galataan biraa qaba. Yoo dhugaadhaan arjummaa qabaatte ta as gubbaadhaa tun kijiba. Exactly, Muhammad Aljazeera. Waan kana an akkuma hawaasattiin hawaasa keenya gorsuudhaaf dubbadha malee nam tokkollee aarsuu tokkollee gammachiisuudhaaf miti. Taabii na dhaqqaba ispii chaalenjii maarree geema baatii hunda be geemarratti an kanumaan isin ijaa kan amma warra geema taphaturra warra gartee nama arrabsurra anaa fi sheekkootee ka caffee taa'e irra waan kan irraa dubbatu xilaanni isaanii nyaapni isaanii adawwiin isaanii juntaan isaanii anaafisi dhugaa rabbiitiin sin jedha. Arra waan akkanaa jedhu. Saniif an kanumaan isin jaa yeroo biraa sagantaa godhan sheekkoottis dammaquu qabdi. Kanumaan isin jaa inshallah walitti deebina. Galatoomi inshallah. Dhiifama nu godha. Jazakallah. Akkasi. Awwaas sidii sun taaniiti qophaa'e wareegaaf qopheesse bunni jedhu. Ana eenyu waan godhe amma tamee qasira jira. Eenyu waan godhame. Waan godhame. Arra footoon teenya hundi gaggaragaltiiti. Abumaas Abumaas Ana dhufe. Akkana dhufe. Akkanatti hin dandeenye. Afaanii waan Abumaas Abumaas arra footoon teenya hundi gaggaragaltiiti. Rabbi rahmata nu haa godhu. Jawaar gad deebi'e, sheekkoottiin gad deebite, hundi gad deebi'e. An taaptaappi yoo gad deebisan suuraan tiyya bakka hunda guuttee kaayyadha. Abumaas hin diimeessitan, hin gurraachiftan, xuuchaan aan dabaltu. Waa takka Biddeena namaa qabeenya cirrachamee kiyya jirra. kiyya akkasii. Sumuun hin kannoon sadaqaa rabbi yoo taate sumuun hin Thank you. Thank you so much. Assalaamu alaikum. Jabaadha. Assalaamu alaikum. Waan faayidaa takka irraa hin agarree waan hamtuu malee. Wallaahi laziim nama gurguddaa silaarra nama gurguddaadha jaaniitutu jala teessee gizee jala teessee dhaggeeffattu ummata biyyaallee qeeqaa jiran wallaahi laziim. Ummanni nun taane nu kaardii diimtuu kannineef yoo isaan hanjamaa godhan kaardii diimtuu kannineef ofirraa qaceelchuu qabnaa fi jecha fokkotaa namni nama jaalala taa'ellee nama dhaggeeffataan qabanii wallaahi laziim caffee. Halkan keessaa mi amma wallaahi itti kakadhee osoon kijiba irra.